barreeffama gabaabduu ergaa guddoo of keessaa qabu kan artiist Ittiqaa Tafariin barreeffameen siniif dubbisa. Gaaffii keessan baay'ee deebii as keessaa argattu. Agaduma dhaggeeffadhaa. Daqiiqaa tokkittiidha. Dheebuu nagaa, dheebuu araaraa, nuti warra miidiyaa irraa aleeli, barbadeessi, araaramaa, hin araaraminaa, nagaan bu'uu qaba, lakkii qabsoon itti fufuu qaba, jennu caalaa. Haadha ilmoon jalaa wareegamee boossee hawwaalcha dhabdee, haadha ilmoo tokko waraana bilisummaa Oromoo keessaa, ilmoo tokko ammoo waraana mootummaa keessaa qabdu, ishee irribaan wal irraanfattee akka waan sabbanni gadameessa jabeessuu sabbata sagal ofirra naannessitee mankaraartu gaafadhaa. Araarrii fi nagaanni barbaachisa moo hin barbaachisu isa jedhuu fi deebiigaa achii argattu. Akkuma jalqabarra sinii kaase barreeffamni kun deebii namoota baay'eedhaaf kennuu danda'a. Yeroo ammaa kana keessatti atakaaroo baay'een sooshaal miidiyaa kanarra deemuu argaan jiraanis Ittiqaa Tafariis kanuma argee barruu kana barreesse.